Nagaan Waaqayyoo hin hundumaa danda'u lafaa bakka jirtanitti hunduma keessaniif baay'atu akkam jirtu sabni Waaqayyoo ni nagaa kooti. Egaa dhiyootti viidiyoo isiniif hojjedheen beeku namoonni baay'een karaa biyyaa meesejii tokko tokko naa barreessaa turtanii galatoomaa isiniin jechuun barbaadaa sumaanii yaa dhimma badeef tajaajiluma alatti tokko tokkoon waan natti baay'ateef jedhee kan bade malee ani nagaa kooti. Homaa rakkoon hin jiru. Yeroo darbee gaaffii wayii tokko isin gaafadheen ture. Barreeffamaan isin gaafadhee dhukkubni sababii maaliif namatti dhufaa jedhee isin gaafadheen ture. Baay'een kan deebii garaagaraa naa deebisaa turtanii Waaqayyo isin haa eebbisu. Deebisaa kana isiniif ergee dhukkubni kan inni namatti dhufuu fi sababii cubbuutiif dhukkubni gara namaatti dhufa yookaan immoo nama qabaa kan jedhu isinii barreessa. Gaaffii garaagaraa kaasaa turtanii isa kana isiniif ibsuuf dhufee kan jiranis gara keessan jechuudha. Egaa waa'ee dhukkubaa bira utuu hin ga'iin mee waa'ee macaafa qulqulluu jedhu waliin ilaalla jechuudha akka nuufuu danda'u. Macaafa qulqulluu keessaa mootota isa 2:5 gaafa dhannee ilaallu namaan loltuu mootii Sooriyaati yookaan immoo ajajaa duulaati jechuudha. Namaanii dhukkuba lamxii qaba. Dhukkuba lamxii qabu kanaanii fayyuu hin dandeenye yaalii baay'ee gaggeesseera garuu gara Israa'el dhufee Elsaa'i nama Waaqayyoo bira dhaqee furmaata akka argatuuf Elsaa'i dhaqee laga Yordaanositti si'a 7 deddeebiin dhiqadhu hin fayyitaa jedheen. Namichi gaa dhaqee dhiqatee fayyee gaafa Elsaa'iif dhufee warqee uffata mana keessaa waan barbaachisu hundumaa kennu Elsaa'iin ani hin barbaadu fudhadhuu gadi jedhee. Namichi karaa isaarra bu'ee galuuf gaafa ka'u Gehaaz hojjetaan yookaan immoo naa'oon Elsaa'i immoo wanta Elsaa'i Gehaaziin jedhee geggeesse gaafa dhaga'e Elsaa'iin dhokatee duukaa bu'ee keessummaatu natti dhufee firatu fagoodhaan natti dhufee maaloo qabeenya amma jette naa kennisiin jedhee gooftaan koo Elsaa'iin jedhee dhoksaadhaan fudhata jechuudha qabeenya kana. Gaafa inni qabeenya kana dhoksaadhaan gaafatu namichi kun maal godhaa? Guutummaa basaa fuudhee dabalee sanii jedhee walitti kenneef. Elsaa'i gaafa inni dhufu naa'osaa kanaa maal jedhaa? Eessaa dhuftee? Eessa oolte? Ani iddoo tokkoyyuu nanni mana yookiin oolee. Ani yeroo itti ajajaan duulaa kun konkolaataa isaa irraa bu'ee sisimate argeera. Yeroo itti warqee harkaa fudhatte argeera. Yeroo itti uffata mana guutuu harkaa fudhattu argeera. Ati anaan sobuu hin dandeessu? Kanaaf dhukkubi namaanii siigee asirra hin buufataa atarraa booddee dhukkuba lamxii dhukkubsataa dhukkuba lamxiidhaan dhahamee jechuudha. Gehaaz na'amirraa waan qabeenya dhoksee fudhate ilaa namichi kun fayyaa ture nagaa ture boqonnaa qaba ture garuu maaltu dhukkuba kanatti fidee sobuusaa cubbuu hojjechuu isaati. Cubbuun arras boris taanaan dhukkuba fidaa dhukkubi immoo du'a fida jechuudha. Akkuma macaafa qulqulluu beenyaan nama cubbuu hojjetu du'aa jedhu dhukkuba kan namatti fidu cubbuu hojjechuudha. Kanaaf biyya lafaa irratti immoo namni cubbuu hin qabne hin jiru. Hundi keenya cubbamoodha isa jedhuuf hundi keenya cubbamoodha. Roomaa boqonnaa 3:23 yoo dubbiftan hundinuu yakkanii ulfinni Waaqayyootti irra teeraa jedha. Hundi keenya cubbamoodha. Namni dhukkubsatinis hin jiru biyya lafaa irra xinnaata malee dhukkubsatee ma fayya. Dhukkubni maaliif namatti dhufa? Sababii cubbuu. Akkasumallee seera lakkoofsa boqonnaa 12 gaafa dhattanii dubbiftanii Miiriyaam obboleettii Museeti. Aaroon obboleessa Museeti. Musee irratti gunguman inni nama biyya Kuush fuudhee sanyii keenya giyaan fuudhee jedhanii gaa'ela isaa irratti gunguman. Kana qofa miti Waaqayyo Musee qofatti haasa'ii nutti sin haasa'aa jedhaniitu geggeessaa Musee irratti fincila gaafa kaasan gungummii gaafa kaasan Waaqayyo naaf. Amma Miiriyaamii fi Aaroonii adda naaf ba'anii jedhee Waaqayyo Museetti gaafa Museen isaanitti immoo adda ba'anii Waaqayyo gooftaan maccaa duumessa keessaan sagalee guddisee dubbatu ani akka warra kaanitti dubbadhutti Museetti naasa'u Museetti guutummaatti naasaa jedhee sagalee guddaa tokko Waaqayyo dubbateetu isa booddee gaafuma achii gadi ba'anii miiraan ishee guutu lamxii dhukkubaan dhaabde. Isa booddeen boossee dunkaana keessatti qofaatti eegamutti kaatee Museen araara Waaqayyoon kadhatee fi dhukkuba sanatti akka isheen fayyitu godhe. Maaliif Miiriyaam dhukkuba lamxiin qabamte yookaan dhahamte isa jedhuufi Musee irratti gungumte namarratti gungumu namarratti ka'u nama tuquun agartuu ija Waaqayyoo tuquudha.
Zakkaariyaas boqonnaa 2:8 akka namni isin tuqu agartuu ija kootii tuqee jedha. Kanaafi Musee irratti gungumtee dhukkuba kanaan dhaamte. Cubboo hojjette jechuudha. Qooda kabajuuf jaallachuu geggeessaa Waaqayyoo kanarratti waan gungumteef hin dhaamte jechuudha. Dhukkubni maaliif namatti dhufa? Cubbuun maaliif namatti dhufa? Dubbima kanarraa hubanna jechuudha. Kanaafi dhukkubi sababii inni dhufuufi sababii cubbuu hojjetaniif. Sababii cubbuu hojjetaniif hada barka Waaqayyooti. Waaqayyo kan inni ittiin nama dabu dhukkuba. Waan biraanis nama dabuu danda'a. Kanaafi kutaan isinii kenne kun isinii fedhee yaade. Gara seera ba'uu boqonnaa gadiitti deebina jechuudha. Museen yeroo saba Israa'eliin biyya Gibxiitii baasuu dhaqee Waaqayyo saba kana gadi naa dhiisisiin jedha Waaqayyo gaafa jedhee mootichi Fariyoon gadhiisuu hin dandeenye. Mooticha Fariyoon gadhiisuu waan dideef Waaqayyo gooftaan maccaa maal godhe? Dhukkuba hiitaan rukute horii isaanii nama isaanii hin dhukkubatan hundi isaanii gadhiisuu hin dandeenye. Ayicha 10 erge Waaqayyo. Ayicha 10 keessaatii isa 9ffaatiin gadhiise. Isas maal godhe? Dhukkubatti ajajee hangafa hundumaa horii keessaa nama keessaa mandara jaa Waaqayyo fixe. Inni du'e jechuudha. Maaliifan jedhe? Saba kanaa cuucuunsaa, saba kanarra gattaa'uunsaa, ciqilee irra dhaabachuunsaa cubbuudha. Cubbuun hojjete kun dhukkubatti fide. Dhukkubarra fideeyyuu du'atti fide dhuma. Seera uumamaa boqonnaa 3 isin geessa. Seera boqonnaa 3 keessatti Addaamiif Hewaan yeroo waan qulqulluu hojjetan nagaadha. Gaafa seetanaan goyyomfamanii cubbuu hojjetan Waaqayyo jannata Edengiyaa gaafa baase akkasittiin jedhe. Hewaaniin ati yeroo ilma deessu hin ciniinsifattaayi dhukkubsattee deessaayi. Isa dhiiraan yoo dafqitee nyaattaayi lafti baala waraantee biqilchaayi dadhabbii baay'eedhaan nyaattaayi. Dubartoonni har'aa kan isaan miixatanii kan isaan rakkatanii qorumsa kana keessa darbanii daa'ima argataniif sababii cubbuu jechuudha. Har'as taanaan dhukkubi sababii maaliif dhufaa? Sababii cubbuufi. Isinii gala qaamumaan waan hin beekuun isinitti himu. Tajaajilaa tokko Waaqayyoo dhiisee dadhabe. Hin tajaajila garuu cubbuu lagachuu dadhabe. Hin tajaajila garuu fedha foonsaa abboommachuu dadhabnaan itti mee gaafa dadhabe Waaqayyoo ija dhukkubbiitti ajaje. Ija dhukkubsate hin jaame. Hin tajaajila garuu jaamaadha. Isin tarkaa qabeetii jechuudha. Fuulbeetiitti isin tuwaasa. Macaafa isintu dubbisaaf jaamaadha. Sababi maaliif? Cubbuu Waaqayyoo dhiisee dhiisuu waan dadhabeef jaamaa ta'e. Cubbuun egaa dhukkuba namatti fida. Namni dhukkubsatu immoo egaa hin beektu maal akka inni ta'u du'uus danda'a yoo araara kadhate yoo yaalame fayyuu danda'a jechuudha. Kanaaf walumaa galma waan ibsuu dhufanii tiksi macaafa qulqulluu isinitti amma kana kanan dubbadhe cubbuurraa kan maddu dhukkubi jireenya namaatti dhufa ishee jettu ibsu. Namni kan inni dhukkubsatuuf sababii cubbuufi. Namni yaadaan cubbuu hojjechuu danda'a, arrabaan cubbuu hojjechuu danda'a, waan baay'een cubbuu hojjechuu danda'a. Beenyaan nama cubbuu hojjetu du'a jechuudha. Cubbuu gaafa hojjetan dhukkuba namatti fida. Kanaaf dhukkubni immoo du'a dhala jechuudha. Kanaaf dhukkubni sababii maaliif nama qaba kan jedhuuf sababii cubbuufi. Fayyaatti jiraachuu barbaadu yoo ta'e, nagaatti jiraachuu barbaadu yoo ta'e cubbuu lagadhaa. Cubbuu irraa goraa. Cubbuu irraan goramu taanaan rukutamuun miidhamuun dhukkubsachuun hin oolu jechuudha. Kanaaf deebiin kun isa kana fakkaata. Waan isin hin galle koomentii irratti saanduqa keessatti naa barreessaa isiniin jedha. Viidiyoo biraa nama walitti deebinutti nagaa Waaqayyoon naa tura. Baay'een isin jaalladha. Shaaloom.